Miira jarjaraatiin, miira sodaatiin yookaan miira gaddaatiin yookaan miira injifatamummaatiin jechuun, at the end of the day murtii ati murteessitu keessatti murtiilee san hunda keessa maaltu jira? Miiratu jira. Nam tokko tokko umriin isaa amata 50, miirri isaa garuu amata 2. Nam tokko tokko umriin isaa amata 10, miirri isaa garuu amata 70. Maaliif jennaan, rakkinni sitti wal dabru kuni, rakkinni wal jechuun faraqa faraqaadhaan sitti wal dabru kuni miira kan kee kana bilcheessuudha qaba malee irraa osoo humaan barre, irraa osoo fi humaa hin arkanne deemuu hin qabnu. Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa walitti ni beektaa? Namaa walitti iyyitee ni beektaa? Yoo Ashamaa, ashamaa, daawwattoota kiyya bakka jirtan marattuu, nagayaa fi fayyaa fi guddinaa fi milkaa'inaa fi rahmata Rabbii isiniif hawwaa, har'as mata duree biraatiin deebi'ee dhufe. Egaa mata dureen har'aan tanaa irra hedduu keenya business keenya keessatti, akkasumatti jiruu teenya keessatti, akkasumatti jiruu hawaasummaa qabnu keessatti muuxannoo nu barbaachisa yookaan muuxannoo anaa fi isin qabaachuu qabnu, uffannee qabaannee deemuu ni qabnu waliin laallaa jechuudha. Keessattuu akkuma beektan gaa yeroo ammaa kana keessatti irra hedduun dargaggoota yookaan irra hedduun namaa miiraan deemna, miira keessa gallaa, miira hogguunii fi jennee murtii murteessinu keessatti miira murteessinaa. Hogguunii fi rakkinni adda addaa nu mudate, rakkina nu mudatu saniif deebisaan nuti kenninu yookaan response-iin nuti kenninu miiraan. Which is miira jarjaraatiin, miira sodaatiin yookaan miira gaddaatiin yookaan miira injifatamummaatiin jechuun, at the end of the day murtii ati murteessitu keessatti murtiilee san hunda keessa maaltu jira? Miiratu jira. Miira jechuun maal jechuudha? Yookaan immoo miira bilchaataadhaan emotional intelligence akka jedhanitti yookaan miira beekumsaan waa murteessitu, miiraan osoo hin tahin, emotion kan keetiin osoo waa murteessuuf hin deemin, emotion kan keessan akkamiin bilcheessita yookaan waan sitti dhagayamaa san, sitti dhagayamaa waan taheef akkamiin bilchalaan waa murteessuu dandeenya, akkamiin bilchalaan business keenya hoogganuu dandeenya, akkamiin bilchalaan hogguunii fi rakkinni nu mudate yookaan namaa wal dhooyine, akka tasaa namaa walitti buune, miira gaddaatiin osoo hin ta'in yookaan miira jarjaraatiin lafaa ol kaanee osoo hin fiigin, bilchalaan, miira bilchaaween akkamitti jiruu teenya hoogganuu dandeenya waan jedhu waliin laalla. Hedduun keenya egaa kana jechuun hiikaa isaa maal akka ta'e akka gaariitti beektan jedheetiin yaada. So miira jechuun maal jechuudha? Miira jechuun akka hayyoonni yookaan beekootiin miira irratti research dalagan himanitti, miira dura wantoota hogguunii fi waa daleenu nu barbaachisutu jiraadha. Jiruu teenya keessatti akka gaariitti injifannoodhaan akka jiraannu, jiruu teenya keessatti murannoon akka daleenu, jiruu teenya keessatti akka waan daleenu irratti beekumsaa fi hubannoo fi muuxannoon akka daleenu wantoota nu barbaachisantu jira jedhan. Kaduraati ilaalcha. Ilaalcha ati dura ifiif qabdu, ilaalcha ati waan godhuu deemtu saniif qabduu fi ilaalcha ati karaa keetiif qabduutu milkaa'ina kan kee, jijjiirama kan kee, haruma deemtu hundarrattu kan murteessu ilaalcha ati waan takkaa qabdudha. Kan lammaffaadha beekumsa ati qabdu. Beekumsi ati qabdu, fakkeenyaaf dalagaa dalayduu irratti beekumsi ati qabdu, hubannoon ati qabdu, beekumsi ati guusan keessatti waan godhuu deemtu saniif yookaan waan itti jirtu san irratti beekumsi ati qabdu baay'ee waan san akka ajaa'ibatti akka ati dalayduu si godha yookaan akka ati itti ni jiraami sodaan dalayduu si godha. Saniifuu kaduraa ilaalcha, kan lamadaa beekumsaa jechuudha. Kan sadaffaa haalan si barbaachisu keessattuu dalagaa ta'e keessatti muuxannoodha. Warreen muuxannoo qaban hogguunii fi waan takka yeroo xiqqoo takka keessatti waan bareedduu takka dalagan, warreen muuxannoo hin qabne hogguunii fi isaan burjaajaan argita. Simply fakkeenyaaf, mee fakkeenyaaf fudhannu, namni tokko hogguunii fi konkolaataa oofu ka beekumsa hin qabne Beekumsa hin qabu, ni burjaajawa. Maaliif? Beekumsa hin qabu miti, akkamiin akka itti maarshii naqachuu qabu, akkamiin akka itti hogguun fi karaa deemu jechuun balance isaa eeggatee akkaataa itti inni marii tana hoogganu yoon fi beekumsa hin qabne, karaa mirgaa guuni fi deemuuf deemu maal ibsachuu akka qabu yoo hin beekne, karaa bitaa karaa kamiin deemuu akka qabu yoo hin beekne, definitely ifirrallee akkasumatti warra karaa isaa wajjin deemu sanillee maal keessa naqa jechuudha? Gaagaama keessa naqa. Saniifuu beekumsaan waa hojjetu, akkasumatti muuxannoodhaan waa hojjetu. Warri muuxannoo qabu, fakkeenyaaf konkolaachisaa muuxannoo qabu, kararra guunii fi waliin deemtan ni beeksisa. Maaliif? Muuxannoo qaba, amata dheeraadha dalagee, hin sodaatu, sodaadhaan akkanatti oofu, just relax godhaa oofaa. Gaafa maal akka godhuu qabu automatically waan beekuuf jecha namni isaa wajjin deemu, warreen isaa wajjin karaa san fayyadaman, confidenceiin yookaan ifitti amanamummaan isaa wajjin deeman ni beeksisa. Ani gunfin guuta takka gunfin ifiif karaa kana deemu nama haaraan hin beeka. Maaliif jennaan, namni haaraan beekumsa hin qabu, muuxannoo hin qabu. Saniin achitti immas akkuma reefu saniin ilaalchi isaa gaarii miti. Nin dhawama laata? Na dhayanii ifirraa eega deemanii yeroo hedduudha na dhawanii beekan. Maaliif ni hollata? Namni beekumsa hin qabne, namni ilaalcha gaarii, confidenceiidhaan yookaan ofitti amanamummaan karaa san hin deemne ni hollata. Hogguun fi hollatte waa hedduu balleessita. Bat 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 jettaa jechuudha. Saniifuu wantoota sadeen kana, muuxannoo, ilaalcha, beekumsa, muuxannoo kana walitti haa qabu maali yoo jettan taate, amaleeffannaa ati qabdu taha jechuudha. Kana sadeentu amaleeffannaa ati qabdu taha jechuudha. Saniifuu yoon fi muuxannoo hin qabaanne, yoon fi ilaalcha gaarii hin qabaanne, yoon fi beekumsa hin qabaanne, amaleeffannaan ati qabdu amaleeffannaa gaarii miti. Then emotional taataa jechuudha. Akkuma reefu isin jee bat bat jetta. Hogguu takka takka hogguun fi fuula namaa laalle, fuula namarraa emotionaati keessa jirtu yookaan miiraati keessa jirtu baay'ee fuula kan kee ilaaleetiin beekuu danda'an. Akkamitti jee? Fakkeenyaaf amma yoon akkana jee, message tokko isinii dabarsaa jira miti, dhaamsa qaba. Hogguun ifin jees dhaamsa qabaa miti? Hogguun ifin jees dhaamsa qaba, hogguun ifin jees dhaamsa qaba, hogguun jees dhaamsa qaba, hogguun ifin jees dhaamsa qaba, right? Which is dhaamsa qaba. This is how hogguun fi emotionni keenya yookaan miira mul'isa jechuun. Hogguun fi fuula kiyya reefuun tan akka adda addaa godhe, waan adda addaa narraa qaraatan. Rifaatuun achi keessa jira, gammachuun achi keessa jira, right? Wanni takka gooni fi isin dinqisiiftee jettaniimi, that is emotion. Fuula keenya irra dubbate malee yookaan fuula keenya irraa namni dubbisuu danda'e malee, waan nutti dhagahameetu reaction fuula keenyaa yookaan akkaataa fuulli keenya hoflu yookaan rifatu yookaan amazed tahu yookaan aaru jechuun picture adda addaa isin agarsiisa. Picture kana ilaaltaniititi namicha kana miira isaa himtan jechuudha. Nama kana miirri isaa kun miira gaddaa keessa jira. Kuni afaan namni beekuu qabu, afaan anaa fi isin afaan haasawnu kanaan, afaan verbal haasawnu kanaan alatti non verbal communication jedhaniin kana. Fuulli kan kee wanni inni sitti garsiisu, hogguuni fi gammaddee fi hogguuni fi aarte, hogguuni fi loltee fi hogguuni fi tasgabboyte, hogguuni fi si dhukkubee fi laalan sitti dhagayamtee fi hogguuni fi miirri gammachuu sitti dhagame. Wanni ati fuula kan kee kanatti dabarsitu yookaan dhaamsi ati fuula kan kee kanaan dabarsitu nama si dura taa'u saniif dhaamsa qaba. Namni sun simply keessattuu nama afaan akkasii san dubbisuu danda'u tahe taanan, my goodness. Saniifuu kun hundinuu maal agarsiisa yoo kanaan jettan taate, miira agarsiisa. Miira ati gusan keessatti keessa jirtu agarsiisa jechuudha. So miira jechuun maal jechuudha? Waan sammuu teenya keessattuu middle brainii keessatti argamuutu santu miira keenya maal godhaa? Control godha. Miirri kan kee achi keessaa xiqqaataa, achi keessaa guddataa, achi keessaa gaddaa, achi keessaa gammada. So keemikaalatu jira, akka ati miira kan keessa reflect gootu keemikaalatu jira. Keemikaalli kun goonii fi sosso'e, goonii fi gammachuu, goonii fi gaddaa, goonii fi aaraa, goonii fi adda addaa, keemikaalli gad lakkifamu kun haala kan keetitti yookaan physical nuti qabnu kana keessatti yookaan murteeffannaa nuti murteessinu keessatti, yookaan namni goonii fi rifate, namni goonii fi makiinaa oofu yoonii fi miirri sodaa itti dhufe Waa hedduu balleessa. Maaliif fireena qabuun beeku, fireena harkaa ol deebisuu, which is reactionni dhufu kun hundinuu sammuu teenyatu reactiona kana yookaan akkaataa ati rifaatuutu waan sana akka gootu si godhaa jechuudha, yookaan gammachuutu akka waan sanatti gootu si godha. So kana jechuun garuu akka waliigalatti, to be honest, ati miira kan kee fakkaata. Ilmi namaa nama jechuun wantoota kanaatu si murteessa jechuudha. Miira kan keetiitu ati eenyummaa kan kee hogguu gammaddee fi hogguun fi gadditee fi hogguun fi rakkinni sirra si qunnamee fi kun hundinuu reactionaa miti. Reactiona gammachurraa maal jedhu burqu yookaan reactiona gadda keetirraa burqu jechuudha. So emotionni kun eenyummaa keeti. Saniifuu ati maal godhutti akka jirtu ni ilaalla. So emotiona kana akkamiin akka gaariitti akka jechuun leenjisna? Akkamiin leenjisuu qabna? Akka miira tokko keessa gallee miirri sun karas nu fuune jechuun to the extreme takka akka hin deemne godhuudhaaf maal godhuu qabnaa yoo jettan taate, adeemsan ijaarama. Oo, ani gooni fi gaddinatti dhagame haalanii waa balleessa. Oo, ani gooni fi aare haalanii waa balleessa. Oo, ani gooni fi gammade ifi wallaala. Miira san akkamiin akka gaariitti leenjisnaa waan jedhu akka gaariitti itti yaaduu qabnaa jechuudha. So kan leenji'u ati amma nama miira isaa jala bulu yookaan nama miiraaf dafee respondii kennu yoo taatu taate, wiliidha jechuudha. Adeemsa kan kee keessatti emotionally ati emotionni kan kee yookaan miirri kan kee wilii maal hin taane, hin leenjine jechuudha. So leenjii jechuun yookaan miira bilchaataa qabaachuu jechuun adeemsa keessatti processaatu isa jaara. Bilchata jechuun namni tokko abaluu bilchaataadha goonifii jennee, bilchalli sun maaliin dhufoo ka jettan taate, adeemsatu abaluu san bilcheessi. Adeemsatu abaluu san miira gaddaa yookaan miira gammachuu yookaan miiraaf akka inni hin bitamne kan isa godhu bilchala inni qabu. Bilchalli immoo kan dhufu maaliini? Adeemsa keessatti baha bu'ii keessaa barattee, kaleessa waan si mudate irraa barattee, if dura responseii kennituuf maal taata jechuudha. Calculate gootee, oh, wanni kun ni taha, gammachuunis ni jirti, gaddinis ni jirti, saniif waan miira kiyya akka gaariitti maal godhuun qaba, leenjisuudhaan qaba jettee kan if bulchitu yookaan kan if hoggantu leenjisuu qabda. Akkuma fardatti, fardi akka gaariitti abbaan leenjisee hogguu kam hogguu akkam akka utaaluu qabu. Fardi farda, by the way, garuu fardi abbaan leenjise akka gaariitti abbaan irratti investii godhee hogguu kam akka utaaluu qabu, hogguu kam akka even osoo fi wanni isa sodaachisaa itti dhufeewu akka inni hin gaddine yookaan akka inni hin rifanne kan godhu abbaa isa leenjisu san. Saniifuu miirri keenyas miira leenji'aa tahuudhaaf atiitu miira kan kee leenjisa. Hogguu gammachuun sitti dhagamtes, hogguun fi gaddi si mudates, maaliif jiruun addunyaa tun hunda if keessaa qabdi. So san keessatti kan akka gaariitti if barsiisuu qabu, if leenjisuu qabu sihii jechuudha. Maaliif leenjiidhaan dhufa? Miira kan kee siitu bita. Bitadhu miira kan kee. So kana jechuun akkamitti bituu dandeenya nuti miira keenya kana? Akkamitti binnee yookaan akkamitti hoogganuu dandeenya, akkamitti leenjisuu dandeenya yoo kanaan jettan taate, ka dura dursoo miira kan kee beekuudha qabdaati. Emotiona sitti dhagahamu haa miira sitti dhagahamu dura dursoo beekuudha qabda. Yooni fi beeyte gooni fi akkanaa waan akkanaatiin godha, gooni fi akkanaa waan akkanaatiin godha, oo gooni fi rifadhe akkana godha. Nam tokko tokko gooni fi rifate baay'ee hagaggabuutu jira. Gammachuun san gooni fi fiixee jechuun hisaabarraa baate, gooni fi daangarraa baate. So dura ati emotiona kan kee yookaan miira kan kee beekuudha qabda. Akkuma waliigalatti namni tokko dura self awareness jaaniini miti, dura atiif beekuudha qabda. Gooni fi maal ta'e maal ta'a jettee ati su'aad su'aad beekuudha qabdi jechuudha dura dursooti. Halamadaa miirri kan kee kuni namoota si wajjin jiruu fi namoota waliin daleedu kanarratti reflectii ta'a waan ta'eef, namoota biraa miira isaanii beekuudha qabda jechuudha. Yogguu akkamii namni kun yoon ifin ani itti loleen yookaan yoon ifin loleen respondiin inni naa kennu maal ta'uu danda'a? Yoon ifin gammachiise respondiin inni naa kennu maal ta'uu danda'a? Jechuun kuni akkuma isin jedhe leenjiin dhufa, if leenjisuudhaan ifii kana qabdanii miira keessan leenjisuudhaan dhufa. Saniifuu namoota biraarratti miirri kan kee namoota biraarratti maal uumaa, namoota biraa miidhaa, namoota biraa gammachiisaa, namoota biraatitii waan hin taane keessa naqaa, keessattuu bakka dalagatti, keessattuu mana kan kee keessatti, family keetii wajjin, namoota waliin just ati waliin daleedu wal qunnamtuun wajjin miirri sitti dhagamu isaan irrattis impactii waan qabuuf, miirri namoota maal fakkaata waan jiru beekuutu sirraa barbaachisaa jechuudha. Maaliif jennaan, wal qunnamtiidha jechuudha kun. By the way, ilmi namaa yoo wal qunnamtiin isaa haalaan effective taate ni guddata. Wal qunnamtii jechuun maal jechuudha? Reaction ati namaa wajjin gootu yookaan akkaataa ati itti namaa wajjin dubbattu, akkaataa ati itti namaa wajjin kabaja namaa ati kennituun, haasawa ati namaa wajjin haasoytuun, uffannaa ati uffattuun, kabaja, kun hundinuu baay'ee, kun hundinuu maal jechuudha? Wal qunnamtiidha. Namoonni wal qunnamtiidhaan effectively ta'an, by the way, namoota miira isaanii beekan, namoota miira namaatis eegan jechuudha. Saniifuu akka gaariitti yoonii fi bilchaatu bilchala kan barbaadu taate, jiru addunyaa keessatti namoota waliin jiraattuun wal simattee, amala gaariidhaan namuu si akka si beeku yookaan amaleeffannaa bareedaa akka qabaatu yoo kan barbaadu taate, miira namootaa dubbisuun dirqama keeti jechuudha. Nama haalaan gaddee wajji waan haasoftu beekuudha qabda. Malee miirri isaa miira isaati, miirri kiyya miira kiyya jennee wanni nuti itti dhiisnu jiraachuu hin qabu. So miira namaatis hubachuudhaaf wareegamni ati kafaltu yookaan tattaafannaan ati gootu jiruu tantee keessatti akka ati effective taatee namaa wajjin walii galtee jiraattu si godhaa jechuudha. So goonii fi namaa wajjin jiraannu, bu'uurri miiraa maali yoo kan jennu taate, keessattuu namni ogguunii fi miiran, namni sun miira keessa seenuusaa maaliin beektaa? Hogguu akkam namni miira keessa seenaa? Hedduun keenya amma miiruma hogguu jennu, miiruma gammachuu kan nutti dhagamu, haa miira gaddaa kan nutti dhagamu qofa beekna ta'a. Ammoo namni tokko hogguunii fi rakkinni irra dhufe, bu'uurri miiraa yookaan miirri hogguu akkamii baha hogguunii fi kan jennu taate, kan dura dursoo hogguunii fi rakkinni tokko sirra dhufe. Hogguunii fi rakkinni tokko gahe, rakkinni alaa haa gahu, rakkinni mana keessa haa gahu, rakkinni tokko hogguunii fi dhufe, miirri ati deebistu yookaan responsiin ati kennitu miira kan keetti reflect goote haa dura dursooti. Kan lammaffaa, hogguunii fi waan takka dhabde. Waan si ajaa'ibsiisa, waan jaalattu hogguunii fi dhabde, miirri kan kee dhugaa sun ni baha. Waan sitti haalan sitti qaaliidha yoo dhabde, jechuun maatii tantee hogguunii fi nama jaalattu, nama haalan jaalattu hogguunii fi dhabde, miirri kan kee, miirri ati hogguu san keessa seentu reflect ta'a, dafee baha jechuudha miirri suni. Hogguunii fi abdii murattee, hogguunii fi akkasumatti waan tilmaamatte takka tilmaama kan kee bira hogguu barbaaddetti gahuu dadhabde, wantoota sitti dhagahaman, hogguunii fi nama haalan jaalattu kaa'uu haadha warraatiin yookaan abbaa warraatiin xiqqasho haala rakkisaa keessa seentee, miirri kan kee gusan ni mul'ata. Yoonii fi fakkeenyaaf milkaa'inni ati eeyde yookaan bakki ati itti deemuu barbaadde sirraa turees haa ta'u, fakkeenyaaf rizqiin yookaan qabeenyi sirraa ture, yookaan wahin dalaga jettee ati lafaa kaatee waan san akka ati hin daleene sababa adda addaatiif taate, gusanis miirri kan kee ni mul'ata. Namoota adda addaatiin wajji waan ifin interact godhuuf jecha, baay'ee namoonni miira isaanii asirratti hin deemmataniitu jira. Waan xiqqootti, waan sababa hin qabneef jee u'uu ka jedhu yookaan waan akka ati abdii muratu sin goone irratti akka ati waan abdii muratu kana hundaa baay'ee wal keessa wanni nu dura laaqaa jiru maali yoo kan naan jettan taate, miira keenya akka gaariitti waan hin beekneef, miirota keenya kan nutti dhagahamu, waan keessattuu waan ati control godhuu hin dandeenye irratti, waan ati hoogganuu hin dandeenye irratti miirri kan kee normal ta'uu qaba. Of course, uumama namaati, yoon akka gaariitti conscious taate, miira kan kee eeyideen alatti, miira kan kee kana tajaajilteen alatti, miira kan kee kana bilcheessiteen alatti, ijoolluma xixiqqasho, ijoolleen xixiqqasho goonii fi gammadee daftee gammaddii, goonii fi aartee sogguma san boochi. Kana jechuun miirri isaanii wilii hin bilchaane. Nam tokko tokko umriin isaa amata 50, miirri isaa garuu amata 2. Nam tokko tokko umriin isaa amata 10, miirri isaa garuu amata 70. Maaliif jennaan, rakkinni sitti wal dabru kuni, rakkinni wal jechuun faraqa faraqaadhaan sitti wal dabru kuni miira kan kee kana bilcheessuudha qaba malee, irraa osoo humaan barre, irraa osoo fi humaa hin arkanne deemuu hin qabnu. Saniifuu miira kan kee bilcheeffattee, miira kan kee bilcheeffachuuf if qopheessi, rakkina sitti dhufuurraa waa baratuudhaaf if qopheessi. Namni miira dhabe hin jiru, namni miiran hin bulle hin jiru. Haa ta'u garuu miira kan kee bilcheessiti, miira boodatti hin gadditu, waan boodatti gadditu hin godhin. Namni tokko tokko miira isaatiif buleetiti relationship amata dheeraa jaaree yeroo takkatti diiga jechuudha. Maaliif jennaan, bilchana miiraa waan hin qabneef jecha. Saniifuu miira kan kee beekuun yookaan miira kan kee harka kan kee keessatti bulfadhu. Ustee gadi lakkisini. So saniifuu miira jabaa qabaadhu. Miira bilchaataa namni qabu Wal qunnamtiin isaa bilchaattuudha. Miira jabaa namni qabu namaa wajjin akka itti wal qunnamu beekaa, akka itti namaa wajjin haasa'u beekaa, akka itti namaa wajjin business dalagu beekaa, akka itti namaa wajjin walii galee waan barbaade san gonfatu beeka. Saniifuu miira kan kee bilcheessi. Miirri bilchaatan bakka guddaadha siin gaha. Miirri bilchaatiin garuu karaa irratti si hambisa waan ta'eef, egaa miira keessan akka gaariitti bilcheessuudhaaf qopheessaa. Rukuttii alaa si rukutan yookaan challenge alaa dhufuuf response-iin ati kennitu siitu filata malee response-iin siin filattu waan ta'eef, if qeeqi, if hoggani, miira kan kee bilcheeffachuudhaaf if qopheessi. Guyyaa tokkoo fi halkan tokkotti hin dhufu, waan yeroo dheeraa sirraa fudhataa fi garuu qeeqi, bakka itti bilchaatuu qabutti akka bilchaatu ifitti himi. Egaa bal'inaan sagantaalee biratti walitti deebinee detail waa'ee miiratis haasofna. Har'aaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, gaa hundi keenyahuu maal akka asirraa baranne, maal akka qophii tanarraa argattan gaa comment jala nuu kaayaa. Akka irraa waa fayyadamtan, akka irraa waa barattan, akkasumatti namoonni biraa akka viidiyoo tanarraa waa baru yoo kan barbaadan taate share godhaa, like nuu kennaa. Akkasumatti gaanam warreen maatii Su'aad Muktaar Official hin tahin YouTube keenya irratti subscribe godhaa. Akkasitti goonii fi podcast adda addaa buufnu akka isin gahuuf mallattoo dawliidhaa san qattuqaa. Isin jaalannaa, isin kabajna. Waan isin fayyada, hawaasa keenya fayyada jennu itti qophoonee, itti yaadnee, itti dhimmamnee, irratti wareegamnee isiniif qopheessina waan ta'eef, isinis viidiyoo kan akka gaariitti irraa fayyadamaa jiraadha. Horaa bula.